Darraan galaana daakee je'etaa muree gaararraan keessummaan dhufaan jedhana qeebaltooree har'aa warri Eeshiyaa jirtan na fudhadhaa baararraa karaa miilaanii malee gaheera basaasurraa warri Awurooppaa jirtan na fudhaa Liibiyaarraa galaana diimaa cehee dhaabbata ragamarraan biyya meeqa qaxxaamurree Afrikaa kibbaas irraa bakki nun jirre eessa ardiilee torban irraa qaamaan gargar baanullee yaadaa walumaan jirra waca simbiraa dhagaye Awustiraaliyaarraa barii barraa qaqa'ee gaarreen Oromiyaarraan warri Ameerikaa jirtan garba Atlaantikirraan simbira Oromiyaa yaabbanne kunoochi gaafoo jirra. Akkam jirtu mee isin nullee nagaya jirra dhukkuba zamanaallee isin haa baraarurra baga geetten jenne kaa guutuu waggaallee birra salaamtaa tana qeebalaa gaarreen Oromiyaarraa. Assalaamu alaykum obboleeyyan koo hunda bakka yaanne nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gaafa aduun addunyaa gaarreen dachee naannahu gaafa duumessa saaqee garba dacheetti bahu arge galaan addunyaa dhiiga balaqqeessahu har'a kallattiin dhufe seenaa addunyaa haasa'uuf. Lola addunyaa tokkoffaaf lammaffaa irraa ka'uun namni kaleessan beeyne har'a beekuu hin danda'u. Waan COVID-19 fide keessa isinii bahuuf addunyaa har'aa tana keessoo isii haasa'uun. Qorannoo guddaa nama gaafata sirriitti itti adda'u dambalii addoo jiru galaana dhangala'u. Ariitii isii ilaallaan akka xiyya furga'u takkaa bakakkaa roobaa duumessarraa hanga'u. Kalaaltee hubachuunuu baay'ee cinqiisi ta'u beekaa beekumsi liqaan qoratee biran gahu. Qilee iccitii jiru ka keessi dukkanaahu akkana jirti jenne isimaa lafa kaahuun baay'ee namatti ulfaata sammuu yaaduu hin danda'u kallattiinis ta'uu dhabuu yaada itti kalaahu mee akkana taa'ii koo kunis garuu nan gahu bakakkaa waliin bu'ee gubatee daaraa ta'u kaalamni dhumatu qaanqeessarraa faca'uun fuula addunyaa gurraachesse aarri achirraa bahu ibidda atomoosseerii qabatee aalamarraa bobahu yaa rabbi nurraa dhaamsi.